dhageeffadha. Ummanni kuni ummata nageenya dhoobate jechuudha. Isin galee namni bar maallaqa dhoobata, namni bar jireenya bareedaa dhoobata, namni bar fooqii bareedaa keessa jiraachuu dhoobata mi garuu ummanni kun kan dhoobate nagiya qofa jechuudha. Ummanni kun kan gaafataa jiru nagiya. Ummanni nagiya dhabee jira. Qe'ee isarra nagiya dhabee jira. Lafa isarratti nagiya dhabee jira. Qabeenya isarratti nagiya dhabee jira jechuudha. Dura biyya misoomsuutu caalamoo biyya bareechisuutu caalamoo ummata irratti hojjechuutu caalayaa ummata keenya. Amma nuti qeeqaa hin jiru jechuudha. Waan dhugaa gaafan. Ummata kana ummatni kun akkamiin nagiya dhaba? Nageenyi ummata kana akkamitti eegamuu dhabe? Yoo nagiya ummata eeysisuu dadhabdan ummata nuti nageenya ummata kana eeysisuu hin dandeenyu jaa. Ummata xayyaara dhageeffadha. Xayyaara samiirraa gabbuuse jechuun Uummanni Arsii jechuun isin galee ummata kana ofirraa dhorkuun dadhaban. Yoo hin dandeenyu jechuun waan tokko jechuun ummanni lafa isarratti qabeenya isarratti dhumu jira. Nama dila saniif amma gargaarsa jettee fiide jechuudha. Gargaarsa gargaaru ummanni daakuu isin gaafataan jiru, zayitii isin gaafataan jiru. Ummanni nageenya barbaada. Kadheen gaddaa amma guurreessan yoo yaadattan gaayis qarshii meeqaa guurrame? Gaafa yeroo duraatiif maallayni akkasitti Arsii fi shirkaa jechuudha. Shirkaa fi Harargeef akkasi gargaarsuma Oromoo keessattuu gargaarsa akkasitti godhame takka illee hin jiru jechuudha. Hanqa hurki keenya xabnu jawti halkan guutuu hirriba dhabne gargaarree jechuudha. Nama amannu, nama beeknu, nama beekaadha jaanii fidanii waan xiqqishoota gargaarsisanii achumaan achitti fiigan jechuudha. Kara seenaa nama hin beekamu jechuudha kanatti. Gargaarsa osoo hin tahin kijibdu jala deemee akka feete jee si jammare jechuudha. Waa'ee misoomaa haasawaa jiru nuti waa'ee nageenyaa haasawaa jirra jechuudha. Kanaafu wanti godhamuu qabu tokko maali? Ummata kanaaf sagalee ta'uu qabna. Maallaqa dursa sagaleetu dursa jechuudha. Yoo sagalee taane boru rakkoo tanatti ittiin deebi'an. Yoo ka maallaqaan cuqqaalamuu ta'e wallaahi dhugaan isinitti hima. Yoo ka maallaqaan cuqqaalamuu ta'e dubbiin ummata kana asumatti dhaabbata dhugaa walitti himuu wayya. Yoo ka gargaarsi amma ka godhamu ta'e ummanni kun wallaahi billaahi rakkoon tun maallaqaan hin furamtu. Yoo hundi nyaa'u gayyaanee sagalee baqii sagalee ta'e gon feemas ranka fasaamitti gabbaate sagalee yoo hin ta'in ummata kanaaf wannummaan fooloo baadhattee deemtuuf takka illee hin jirtu jechuudha. Oromummaan callee uffataniiti miti. Oromummaan uffataanii miti. Oromummaan sirba jechuu qofaanii miti Oromummaan. Oromummaan saba ofiitiif dubbachuudha. Oromummaan nama miidhameef dubbachuudha. Nama miidhamaaf dubbatanii bira dhaabbachuudha malee yamin iskatti jechuu miti wallahi Oromummaa jechuun. Isin galee walit dhugaa walitti himna jechuudha. Namni kwaan TikTokiin na jalaa gubata jettee sagalee ta'uu miti. Isin galee lubbuu meeqa uummanni dhabaa jira achitti. Aan TikTokii kiyya sababa uummataaf sagalee ta'uuti TikTokii 20 oltu na jalaa gubati. Yoo barbaade ammallee gubatu miti dirqmatti bal. Because achitti namni lubbuu isaa dhabaa jira. Namni gudguddaan manguddoon abbaan kenkee guddaan achitti beelaan dheebuudhaan rakkoo meeqa osoo qabu sanuu qabeenya isarratti qabeenya osoo qabuuti bar namni dhabeeti miti guys. Wanti nama aarsu amma waan akka na aarsee na dubbisu tokko ni beektani takka Arsii beelooyte jettee miidiyaa kanarra dhuftu nagarre nuti dhugaa dubbachuudhaaf. Harargee keessas gaafa uummanni keenya akkasitti uummata Harargee uummata ofii isaatiifuu qabaataa namaafuu dhaabbatu beelahee bara kana keessatti jechuudha. Bara tokko keessatti Harargeen beelooyte jedhamtee miidiyaa kanarratti dhufteen beektu. Arsiin illee akkasuma jechuudha. Takkaan uummanni dhageenya jechuudha. Isin galee ummata diinagdee osoo qabu diinagdee isaanii irratti balleessaa jiran achiin jimaan akkan hin gurguramneef jimaan achitti ummata keenya jimaa waliin irratti ajjeesaa jiran jechuudha. Asii qabeenya isaanii irratti barbadeessaa jiran nageenya barbaada Oromoon nageenya barbaaddi. Aangoo miti. Namni aangoo irra jiru tokko nageenya eegsisuu danda'u. Teesseetii miti maallaqa guuruu qabdu. Akka seeratti yoo adeemnu taate jechuudha. Bulchaa naannoo san bulchutu dhimma nageenya ummata sanii, dhimma rakkina ummata sanii furuu kan qabu. Asirratti maakii yookiin aslii yookiin immoo mubaarakii miti kan fiigee ummata irraa sassaabee ummataaf galchuu kan qabu jechuudha. Bulchaa naannoo saniitu nageenya bikka sanii eegsisuun dirqama. Maaliif bulchaa naannoo sanii taate? Dirqama waan qabduuf naannoo san dirqama nageenya bikka sanii
eeysisu danda'u qabdi. Yoo hin dandeenye hin danda'u jee ummanni waan qabuun ummata ofirraa dhorkaa jechuudha beeytanii. Hai nama meeqa nama dhibba meeqaa achi biratti nama kuma arabannaa jechuun nama hedduu sana amma daqiiqaa kamtu wal ga'a amma. Arraa asirraa gargaarsi ettee walitti guurtee jechuu boor ummanni kun wallahi maakii maal jette jaa mee rakkoon kun maallaqaan haa furamu. Rakkoon kun kan furamu yoo sagalee jabaa taane yoo hin ta'in boor wallaggaa itti ana wallaggaan duraanuu cafa alaabaa Itoophiyaa addunyaatti beeyse keessaa sinigalee kan arra isin mancaasaa jirtan kan arra haati Oromoo takka haati Arsii keessatti namni Oromoo tokko muka jalatti dahaa jiru kan kaleessa biyya kana addunyaatti beeysaa turedha jechuudha atleetummaadhaan. Okay? Kan arra akkanatti gatiin isaanii wallaalame kabajni isaanii wallaalame ulfinni isaanii wallaalame arra dachiin Arsii sun waa meeqa biqilchiti. Oromiyaa bira kuttee addunyaafillee export waan godhuu qaban jechuu sinigalee kanuma isaanii irratti illee akkasiin mancaafame maaliif ummanni nagee qofa gaafataa jira maaliif nagee dhaba Oromoon kan ummanni waan guddaa gaafataa jiru nagee gaafataa jira yoo hin dandeenye hin danda'u jechuudha ummanni kara danda'uun ofirraa dhorkadha dhugaa walitti himna hai akkamitti daqiiqaan guuramaa sirra dhufame akkami zayitii amata agadaa ammas kutaa kaantu buqqaa ammas kaantu guys wallahi wanti kun bar hedduu fokkota waan dhaga'uufillee nama jibbisiisudha Oromoon dachii isarraa buqqee eessa dhaqame mee eessa akka dhaquufi warri us jettan gizee namni waan dhugaa dubbatu haadha kee yoo ta'e dhageeffadha isinitti hima haadha kee yoo haadha kiyyaa nama kan achirratti lafti sun lafa isirraa manni irratti diigame jechuu qabeenya isaanirraa mancaanii akka waan takkaa bakka nama miskiina wahii bakka ani laaleetu nin dhadhabe viidiyoo san jechuu namni sun bar nama boo hojjetatanii facaafatanii haamatanii ofiifi miti biyyaaf misoomaaf biyya akka guddattuuf arra dhageeffadha qotee bulaan tokko mancaafame jechuun qotee bulaan tokko du'e jechuun qotee bulaan tokko ajjeefame jechuun biyya akka waan diigamteetti ilaaluu qabdan osoo sammuu qabaattan biyya san kan misoomaaf akka biyyi sun misoomtu kan godhu qotee bulaadha malee nama biraati miti. Okay? Biyya akka taatu kan godhu ummata sinigalee os njayin azala deemte osoo haadha kankee arra haati kankee mana haadha kankee kamana keessa jirtu osoo ulfa qaba gara qabattee ji'a sagal gara qabattee muka jalatti dhalaa jiraatte arra azala teessee us hinjattu jechuudha dhugaa walitti himna osoo arra abbaan kankee akkasitti imaamata firra kaa'ee aduu san keessa akkanatti mataa qabatee osoo taa'e us hinjattu ture jechuu sigalee ibitti hanqa namarra gahuuti jechuu sinigalee miti garuu sirra gahuu baatullee balaaleffatu qabda haati achi jirtu haadhatan teeta Oromoo waan taateef jechuu saamuudhaaf ambar kana aarsu maal ni beeytani guys wanti Oromootu kana aarsu ni beeytani saamichaaf warri bahe wayne namni saamichaaf bahe bar hedduudha bar akkaawuntii xiyyatti anaqamu xiyyatti agodamu abaluu Rashaad abaluu Muhammad Marree Rashaad abaluu Muhammad Tawfiq Marree mitirqoo jedhame akkaawuntiin baname bexaam itti buuzuudha akkaawuntii banuu dura sagalee ummataaf taatee jirta sagalee taatee post gootee waa'ee ummataa dubbattee dura maallaqa dursamoo ummata saniif sagalee akka maallaqa tokko gargaaruu fi sagaleen ummata guutuu addunyaa guutuu wal gahuu qabdi. Baqata raanqa diaaspooratti beeka raanqa beekamatti wallaalaa raanqa beekatti sagaleen ummata kanaa dhagahamuu qaba. Dura namni sagalee ta'ee eega furmaanni kara maallaqatti darbame jechuudha. Dubbiin gizee rakkoon takka cuu jette kara maallaqa qofatti maaliif fiigama qoy? Dubbiin takka gizee buute kara maallaqatti fiigu maallaqni furmaata ka fidu hattutti kannaniiti miti ka furmaanni dhufu maaltu wayya ni beeytan akka kiyyatti amma mucaa mubaarak jedhamu
برتنيني جايز مباركي أبيتني من خجر جاري أركتني مبارك سنامة ميدا وهي جيسن اتفاقات فيسبوك هنغنغن غبتي سورة رمت أزد رويستي انغرغرتو ديوس مارة جدامي عرب سميتشو دلقي في دي مالف رويستي غرغر هاتيتي حتو تاتو بر حتو تلال دلقا حتو تات جلاكا بيبكا داما يسين اسبرتي سنغالي دلقي في دي هوركي في دي واني رويساني خنانيف مال هذا بايسا خيسات أديمو المويسات مو جارتي سات خدويسه جارتي تي ميديا رتين باسين هذا تي ميديا تيران باسين جا دمي أمتاتي وانته واني دايفمو في مالف جر انداو مال تو يسنغالي أنا كما كيتشو هندي كيسنو والغرميستاني أنا كما كيت يادن أنك أمتا خيتلي أكس قولو دي موانتيف إنو أكاونتي نما تقرأتك أشتا كنغل چوجو أنا كما كيتي والغرميسامي يو واير غميف روية جچو سنغالي والغرميستاني أرسي كيسة أما نم هدو ماله أما أرسي كيسة بيكي نمني هدو أرسي مبلو دا بار أرسي مبلو دا ميتي دولتني غروبي أنكناتين أكنا جيسا جتني جيس روي أك مبارك سنتي ولك أوامي ماليني أنكم هايلايتي داخو ورابمتي خان دمو من التجارة وجعله سنغالي أكاسيت الروية والجاري نمني بيجي كيستي نمني واسيجي سنجور نجرا نمني هدول أبا بربادت على بتي وان بربادي فيرا خنكي الله خنكي سايبا خنكي سيجي سودان دانيا شو وجهي خنينافي نمني وان ماكينا إساتي وان وجه إسا وان غيا أولما إسا خنينافي نمني هندي متر سيبادتي سيندي ما جتشو أكاس ويا سنغالي أكاسيتي نما ديلا سنيف والله يو والجرم إستان أكاس ويا جتشو isiyyoo wal gurmeessan akkasitti hunda isaaniitiif maaliif kaan cinaa gargaaree cinaa dhiisurra hunda isaaniitiif wal gurmeessitee waayoo dhugaa dabarama isaan as biratti maalleen isaan hin barbaachisu jechuudha miti qabeenya isaanirraa mancaan sinigalee mana isaaniitu irratti diigamee jira sharaallee hin qaban amma sharaa namni waan xiqqoo takkallee sharaa takkallee dhaabbateetullee sanjala ni ta'a jechuudha sanillee hin qaban lafa raaree keessa taa'aa jira bosonatti galee uummanni bosona galee bara manni bosona gale lafa isarraa ari'amee jira manni irra diigee jira wanta isaa hundi badee jira bosona gale ummata kanaaf amma wal gurmeessitanii waan dandeessan dhaqqabsiisuu faamilii teessanii dawwaltanii ganda kana akkana ta'e geessa waan kana nuuf geessa jawuu torroo jira hattuu maallaqa nyaachisuu caala jechuu sinigalee nama takkaa jireenya isarratti abbaan feenaa jibbu wallahi billahi abbaan feena jibbaa feetan fooloo keessan fudhadhaa deema haqa walitti himna nama jireenya isatti qarshiin kumni dhibbi takkaa miti qarshiin dhibbi shan akkaawuntii isarratti seeneen beene fidaniiti miiliyoona 5 irratti naqan achi rifatee andi miiliyoona yaggizaan yaanyaa'uun ደግሞ ይወስዳል jechuu akkasi jireenya isarratti nama maallaqan beene haftaami guddaa tokko fidee irratti galchuu irra wayyeechuu dahaa humaan qabne irra galchitee ummata beeleessitanii ummata wanta asii isa kadhachuun asii isa wanti godhu wallaahi nama jireenya isa irratti qarshiin takka irratti seeneen beene irratti maallaqa seensistanii ni amanuufi laal amanuun namni gaafa maallaqa irra galchitan amantiidha bara dhaggeeffadhaa dhugaa walitti himna bara abbaan fedhe waan fedhe haa jiru abbummaan fedhe waan fedhe haa jiru nama beekamaa nama ummanni beeku sinigalee nama ganda keessatti beekamaa miti laal nama ummanni beeku sheeka gurguddaa kan maqaa isaaniitiif illee booda maqaan nama dura mataan nama duwwayyaa nama ja'utti maalleen galfamuu qabu malee ganda keessatti manguddummaa deemeef maalleen irratti galfamuu qabu baay'isawee sinigalee ganda keessatti walitti araarsuun kabraa walitti fuusisuun kabraa dubbii kun kabraa maalleen itti galuun kabraa tabiibti sinigalee akkasi jechuun nama akkasii filamee maalleen irratti galuu qaba ummata kan kana murteessu qabu feemasa osoo hin ta'in ummata jechuudha ilaarraa maalleen galee ummataaf cinaatu galee ummanni harargee kaleessa akkasitti irratti wal fixnee irratti arrabsamnee irratti galabbaxamne suni eessa jira amma tijannimi maallaqa bar wallaahi wabillahi dhageeffadha yaa oromoontu waan beetu yoo jenne waa malee miti namni akka oromootti waa hin beekne hin jiru ani jechuudha
gaafa maallaqa mana kanatti guurramu san waan tiktokiin ki mee gargaarsa Oromoo kamtu mana nama tokko guurrame waan mana kiyyatti bu'ee jee kasi garsiise maakii malee eenyutu jira naa hima eenyutu jira sanirratti arrabsame akkami garsiista irratti yaa'ii meeqanatti buute jechuu miidiyaa kanarratti dooraala kuma kudhan kamanni kiyya murate fidee si maxxansee bar mana kiyyaatu hanqana murate silaan barbaade fudhadhee achumaan baduun hin danda'a jechuu namni na gaafatu tokko illee hin jiru because namni waan guddaa waan muratu hin sa'u waan ta'eef fudhadhee dooraala kuma kudhaniin mana aboo mindin na miila kawee dammoo isini galee achumaan lixuun hin danda'a ture jechuu gaafa mana kiyyatti maalleen gurrame liistiin isini maxxansu ture warri arkitan lakkoomsa tokko barreessa dhugaadha jechuu hanqanaa mana kiyya murate hanqanaatu galee arra hanqana gurree arra hanqas gurree arra hanqana gurree jee liistii mee nama kamtu mana isatti maalleen buhee waan manni isaa murate maxxansee beeka jechuu yallam an akka Oromoon tun bayyanatu waan goone hin jiru ture jechuu garuu ummata bayyanatu osoo ta'in ummata garagalee na arrabsu taatan jechuu galabbaxaniitu mana arrabsan seetanii akkanatti guurramuu qaba gargaarsa tolchine jechuu gargaarsa nuti mana keenyatti beekadha mana keenyatti gargaarsi godhamee hin beeku godhamullee hin fedhan an addunyaa tanarraa mana kiyyatti qarshiin takka akka guurramtu hin fedhan because maqaan kiyya eeggachuu barbaadan garuu gargaarsi nam tokko gaafa guure akkanatti guuruu qabaa janneetiti ibsine jechuu anaaf asliin gaafa guurru sana jechuu isini galee akkanatti wanti muratu guyyaa imalaal tiktokiin gaafa maallaqa muratu guyyaa akkanaati maalleen kun arra guyyaa akkanaa guurrame guyyaa akkana hanqana muratee jira guyyaa hanqana akkana seenee jira jee himaa jechuu tiktokiin isini galee miti so amma waa hedduu haasa'uu nan barbaachisu kanaafuu gargaarsa gargaara nuti gargaarsa isin dhorkaa hin jiru garuu gargaarsa dura sagaleetu dursa kootu bannaatiin hawxa an nama Oromoo haatoo sonte nama Oromoof lubbuuti yakan jazba hin jiru maalleen Oromoo irraa nyaattan yallam tana qaaqqaan yallam wal balleessina malee yallam hin jiru obboleessa kiyya hin jiruun isiniin jee ummata kanaaf amma laal ajandaa ammataa taanee ummata kanaaf sagalee ta'uu nurra jiraata amma ummanni kun amma sagalee arkachuu qaba waan ta'eef baxan ማለት ነው ከጋፋ አርጌሰኒት እቹ አንበጣበጠኔቲ sagalee ummata kana ta'uu qabna jechuu isini galee ummata kana qofa godhu qabna jechuu amma because ummata nama dhibbata kaamiti nama dhibba lama miti nama shantama miti kan achi biratti bahee jiru jechuu nama lakkoomsaan hedduuti arkitanii jirtan amma wanti nu barbaachisu kana jechuu akkasuma immoo booru wanti qabna qophii qabna dubbii walirra dhufte laala ammas isini galee dubbii walirra dhufte osoo ummanni dhumaa jiru akka hin jenneef dubbii walirra dhumte gaafa tokko ni jiraami daggasachuu sargii gaafa gootu kaate asuma taaziyaan sitti seentii san taate bino harkatte jechuu boru sa'aatii 8 akka Itoophiyaatti sagantaa guddaa seremoonii guddaa qabna jechuu live irratti mana ibsishaatti hundi keessanuu heenafina oowwee banaanis biratti qo'iifaa akkana ibsadhu hundi keessanuu sa'aatii 8tti nafinaayee achumaanuu sagalee taana yoo namni gizee dhufe sa'aatii 8 akka Itoophiyaa sa'a 3 Itoophiyaa sa'aatii 9 biyaan sa'a 8 kana jidduu hinafina taate dhageessanii hinafina asitti amma hedduu haasa'uun barbaadu waa hedduu waa'ee uummata kanaa bataamitti waa'een haasa'uu qaba asitti amma riikardarii qofaa riikardu godha malee tiktokii waraabee tiktaakii eeggannaan buusu feesbuukiin immoo yoo laayivii haasa'oite gabbuusee sii teessisa sini galee abbootiin biyyaatis warri naannoo san bulchiinsis maarreenis zeeyitii hirtuunis daqiiqaa hirtuunis hundinuu feesbuuk irra jiran tiktok kanarra illee numa jiran ግን maanaajeroota isaanii malee isaan hin jiran achi dheena jechuu ummataaf sagalee ni ta'an lubbuun guyyaa takka malee guyyaa lama baatu jechuu ammaa ki shuguxii Oromoon maanana maal faraam dhugaan isinitti hima jechuu maanana maal faraamin isinin jee ummata kiyyaaf lubbuu kiyyanii laadha jechuu isin galee yoon achi deemee du'e islaaman silaan achi jiraadhe Itoophiyaa jiraadhe duroo achi dhaqe jechuun shuguxii Oromooti shuguጥ ሰውን ደግሞ በምክንያት አይደለም በዝም ብሎ አይደለም ሰው ዋን ዱጋ jirtu na kana isin galee
gaafa rakkoo ummata keenyaa dhufte callisneen teenyu nuti gaafa rakkoon ummata keenyaa dhufte live irraan bannu nuti gaafa rakkoon seente miidiyaa irraa hin bannu nuti ummataaf sagalee taana because saa ummanni nu barbaadetti ummataaf yoon dhaabbanni oromummaa himachuun hin barbaachisu politika አይደለም not politika okay this is the not politika miti kun reality why ummataati okay gaafa why ummataa dubbannu fi gaafa nuti amma nuti mootummaa buqisaa hin jiru mootummaa dhaxaaraa hin jiru mootummaa arrabsaa hin jiru haajiraatu waa kabajamu rakkoon qabu garuu ummata keenya nageenya ummata keenya haa eeysisuudha mirga gaafachuu mirga dubbachuu hin qabna jechuu sinigalee yaa ammas biratti wanti dubbataa jiru akka nama barateetti dubbanne sinigalee yaa akka nama baratee gaafa dubbannu ummanni kun maaltu isa barbaachisa ummanni kun biyya bireechisuu isaan barbaachisa moo ampoolii fidanii bireechisuu isaan bireechisa moo nu barbaachisa illee garuu number 1 ummata kana maaltu barbaachisa okay ummata kana maaltu barbaachisa jenne yaaduun irra jiraata nageenya yote nageenya jechuu nageenya okay nageenya irratti hojjechuu daranuu ummanni isin jaalata daranuu ummanni isiniif harkadhaa jechuun naa cabacibaallan isini galee nageenya ummataaf kana gaafa qotee bulaan jiraatu biyyi jiraatti qotee bulaan ajjeefama haati oromoo ajjeefama ilmoon garatti qabatanii muka jalatti daha muka jala dhalaa achi biratti mancaanii beelaan rakkoo meeqa rakkoo dillee kana osoo biyya misoomaa taatee jirtu osoo biyya gaarii biyya guddataa jirtu biyya rakkoon takka hin jirtu jedhamee irratti himamaa jirtutti yoo rakkoon kun deeme big shame ja fara deebitee jirti ummanni lafa isarratti jiraatu qaba ummata kana buqqaasuu osoo hin ta'in sila maaltu isinirraa hanqate jedhamee ummata gaafatamuu qabudha ummanni oromoo man goddalaachuu ብሎ የሚጠየቅ ህዝብ ነው እንጂ ummata buqqa'uu miti ummata rakkoon dilli kun isaan irratti buqqa'uu miti ummata alaabaan Itoophiyaa akka beekamtu addunyaa irratti beesiseedha